anan iddeessa anaalee godina bunnoo baddallee keessaa tokko finfinnee irraa kiiloomeetira 430 magaalaa godinaa beddellee irraa immoo kiiloomeetira 60 fagaata. Aanaan kun bahaan godina jimma aanaa limmootiin lixaan aanaa saxxammaatiin kibbaan aanaa gajjiitiin kaabaan immoo aanaa gumaa'iin daangeffama. Haalli qilleensa aanaa diddeessaa gammoojjiin harka 23 badda dareen harka 66 baddaan immoo harka 10 ta'a. Uummanni aanaa kana gosa Oromoo maccaati. Bara 1810 irraa eegalee hanga bara 1886tti mootummoota Gibee Shanan keessaa tokko kan ture mootummaa Gumaa'ii jedhamuun bulaa ture. Mootummoonni Gibee Shananii Limmuu, Gumaa'ii, Jimmaa, Gommaa fi Geeraa turan. Aanaan kun egaa mootummoota durii keessatti illee aanaa seenaa guddaa qabuudha. Bara 1958tti bal'ina aanaa Gumaa irraa kan ka'e aanolee qooduudhaan lagaa dhiidheessaa kana gamana aanaa maqaa biraa qabatu akka inni ta'u gamni immoo maqaa biraa toobbaa sigmoodhaaf gaattiraan iddoo tokkotti aanaa tokko toobbaan aanaa tokko inni kun immoo aanaa tokko akka ta'u murtaa'e jechuudha. Kanaaf maqaa kana gaa moggaasuudhaaf yeroo irratti mari'atamu layini dhiidheessaa kun aanaa kanaa jechuudha. Kaaba dhihaatii amma kibba bahaatti akka sabbata mudhiis aanaa kana aammatee waan jiruudhaaf maqaa laga kanaatii wajjiniin beekamtii argatee aanaa dhiidheessaa jedhamee inni kun moggaafamee bulchaan aanaallee karaa godina kanaa ramadameef jechuudha. Uummanni aanaa kanaa Shanan Gibeerraa Gibee Shananirraa adda bahetu Iluubbaa Boor jalatti akka inni bulu lagni gamni immoo Gibee Shanan aadaadhaaf seenaa isaanii qabatanii turanii jechuudha. Hanga ammaatti garuu aadaa Gibee Shananii sanatuyyuu uummata kana keessallee jiraa jechuudha. Aanaa erga hundaa'ee umurii dheeraa qabu kana guddisuuf yeroo ammaa hirmaannaa hawaasaa fi bajata mootummaatiin misoomni bu'an bu'uuraa garaagaraa keessatti hojjetamaa jiru. Durii safara tokkorraa ba'anii gara isa tokko deemuudhaaf dhoqqeen deemsisu ture. Amma karaan daandiin keessoo waan hojjetamee fi nu dhukkubsate illee baajaajii kireeffatee mana isaatii gara hospitaalaa deemuu danda'a. Daandiin keessoo gaariidhaan hojjetamee jira jechuudha. Hojiin ofiisaatii wanti lafarratti hojjetame waan ta'eef waan mul'ataa jiruuf uummataa tajaajila kennaa jiru waan ta'eedhaaf akka jiraataa tokkotti akka itti fayyadamaa tokkotti baay'ee itti gammadaa jirra. Kanaan dura ibsaas hin qabnu bishaanis hin qabnu bishaanis amma danda'ame bakka lamatti qotamee jennaan amma yeroo ammaa kana keessatti ji'a 4-5 booddee bishaanii akka gaariittiin dhunna jechuun abdii guddaa qabna. Ibsaanis hamma durii keessaa harka tokko harka lama wayyaa qaba ibsaanis. Sanaan achitti bulchiinsi magaalaa keenya soolaarii keessoo keessootti yookaan immoo daandii guddaa irratti soolaarii nu godhe jennaan dukkana sana keessaa damdamataa jirra jechuudha. Misoomni bu'uuraa aanaa kana keessatti hojjetame kan biraa mana barumsaati. Manni barumsaa kun ijoollee barumsaaf daandii dheeraa deemaa turan obbaafachiiseera. Maatirraas baasii xiqqeesseera. Manni barumsaa amma ijaarame rakkoo bal'aa nurraa furuu danda'a. Tokko maatiin dandeetti barsiifachuu hin qabne jira. Lama fageenya irraa kan ka'e jira. Kana giddu galeeffateeti kan ijaarame jechuudha. Maatii harka qalleeyyii giddu galeeffatee fageenya giddu galeeffateeti kan ijaarame asitti kan ijaaramuu danda'e buurrii boruu kun jechuudha. Kallattii hundaan kan inni daa'imman simachuu danda'u daa'imman fakkeenyaafi umriin isaanii mana barumsaa du'aa kana galuu utuu danda'anu. Sababa fageenyaatiin boodattafan illee giddu galeeffateetti kan asitti ijaaramuu danda'e jechuudha. Waan gaariitu hojjetame itti gammanna jechuudha. Manni barumsaa abbaan qabeenyaa banatee mana barumsaa lamatu ture. Innis fageenya irraa ka'ee ijoolleen umuriin jaraan geenye kun dhufuus hin danda'anu. Namoonnis qarshii waan hin qabneef dandeettii barsiifachuu waan hin dandeenyeef baay'een isaanii manattafanii jiru jechuudha. Amma immoo manni barumsaa kun giddu galeessa ganda keenyaatti waan dhaabbatee jiruufi ijoollee keenya kan harka qalleeyyii ta'aniifi rakkoo barumsa kanaatiin manatti galanii jiran jechuudha. Rakkoo kana nuuf furuu danda'a jennee itti amanna jechuudha. Manneen barnootaa bu'uura boruu fi sadarkaan lammaffaanis hirmaannaa uummataa fi bajata mootummaatiin gandoota garaa garaa keessatti ijaaramanii qulqullinni barnootaa aanaa kanaa kan duraarra fooyya'aa jira. Kanaan uummanni aanaa dhiddeessaa uummata hirmaannaa misoomaatiin beekamuudha. Mana barnootaa hirmaannaa uummataatiin walitti qabannee mana barumsaa keejii kana ijaarranne daa'imman keenya
daiman oga shani oga jagi dua setibnu barata turani ya botinkan kenya do linkan kenya ya rola lumagi sedi ba matro nusimmo amma yaro da daba dura duka tarkafanno ne nuraki sawante daimani mo technology ba balata jira wante dafi barate barnotan duka tarkafatu jenne bayyeti gamanni ojeta jira botumman kenya wa bayyo ojeta jira kara ojeta jira mana burum sa ojeta jira sakan nummo motumma kenya rakibnu wan gudda ojeta kara tokkon negenye mirkanesa kara tokkon mo misemu gudda ken ojeta jiru nummo motumma kenya kana gabachun danu jenne ohuma kenya ka kawumsa gone yechu mana burum sa kan ejaranne ittigamanni rabayi barattootu makenya le madalu dafille nu rakisature malifi wanti jarrera taani baratannu le nu rakisature amma garu barattonis hala gaaridan bakkate sumalle argatani hala gaaridan barata jirachu wali gala barattota dibba fentamishan barsisne warqara galle qopesne fi hala ho ateno ebisisnir manni barusa kuni jaramu satti bay ittigamanni waji kenya rattile hamle nutti umira ko barakana karori ijarsanu kenna mejru kan sadarkatu kufa dura bu uraboru sanjannu kudajatunu kenna mehirmanna ummatatin kan hojjetame kudajatunu kenna me kudajanu rawatani tajajil afkan qopani tajajil askan kenu jalqabani bajeta anatin nanno milena sadde tuqala matorban giddugala anarat kan ijarame barabarnota kuma lamaf kudatorbatti hoji baru barsisuti egaluf qopa jarama wantota tumura tesof wantota hafan tumuru male ijarsi mana rawate walirkafu chanjal qaba kan tasifa mefi torban murasaboda kan tijal qabnu dabaru barsisu echu kan kanarra darbembo facility maneti barnota gutuf gumi transformationi barnota jalatille kan hammatam teson dare kesa dare wan jigan supu kesati dare hara ijaru kesat wagawgatin karori gadbu ekenamu fijira sanana latam sarkala mafa kesat addatti kani baye hermanna ajaibsi sata san kesa sadarkala mafa hoji projecti nanun kenef cinati tenye negenu hanqina dare dabalatatin jedani manabarnota sadarkala mafa cello bakajadamuti bloki toko hermanna ummatatin kan dare barnota afurqab sadarka baye foye qabu fi standardi sa kan egeten ijarani kanena lattisimo akafakenya tin cello fudde manabarnota hunduma kesa tganda hunda kesa dare dabalata wogga woggatin kan ijara majrufi kan barota darbanira erratojecha jurufi dammeqina ndiratirmacha juro da qoda fudata sadarka dan jurochuna misoma wambura gara gara ijara majranin ummanni ana diddesa kakom saurachun dabalatan tabile fayya basi sanitin ijaratani kanemmo fanis supun ittifaye da majru motumanimmo qoricha galchun gargarera hermannan ummanni ana kana misoma buura guttajuf tum sajrangun ana lebroti fille fakkenya gari ta udanda abboti qabenya ka kafne ofi kenya sumne kenyan wankam noni sumnani sitirmanne community pharmacy kana bananne asitti kacara nus qoricha yiro bufata fayati sa ta ustada dabne ashi tajajida kana argacha jira chuk baita motumma ratti damer mannana wasa akka sektara fayya kenya ke setu ntun tayilamne mannena kuma sinargetan kun kan supamani fi kana ranfamani da bufanni fayya kuni fi bufanni fayya biro badi yalle jiran sana system nu fayya damne yo kamali nu fayya damne irmanna wasatin awasa ratti irma chisulan dargaggo ratta kasantum sangochulan jallatonni biya kasani ke setirma tangochulan qarshina taw humnan ogumman anjechul tokofa mana caccabature mana kesatille senani ta lamuf namatintol bufata fayya dambi kana supun danda mera na no qarshi birri kuma dibbala ma kuma jata ma walitti basudan kutawan caccabani oddawan addada kalari mana kana le dibudan hallu mana kana kanna wayataw wajin guddano jita mera sana duwatun tane motuma initiative ga dibuse awasni kenta ilarati da ko kanni san kun namnef kesuma record ac takasmu dannefi initiative mana qorcha awasa jiramun dirse jiracho motuma initiative sana bajeta qorcha no kenna male mana sana kan qopefa to abbala ummata magala dambir machi sudan umna sanitin ogumma sanitin qarshi sanitin manni mana qorcha awasa kan aftawle akka jaramu ojin guddan godamer ogumma jarsa kan qaban abbotin qabenya irratir machuda mana qorcha awasa suppu dibu barechu ijaru keset gaye gudda kan tabata yotaw motuma nimmo sana birat rakon ac kamudan nef mana qorcha awasa kanatif biron fayya oromias qorcha no galche jiraachu kellaiwan fayya badiya jiran kan wagga digdama dura jaraman wagga ko shandura jaraman jiru isan kun dudullo mani kan jirani suppa kan barbadan jechu baita motumati wa indandamne fummanni kan koti jechu dan abummati dagame yotikkate kella fayya to ko giddu galesan aga qarshi kuma ibba to ko shantama isa walitti suppudan barako lama fudaja kana kesatti suppa kella fayya kudaja
raawwachuun danda'ameera hirmaannaa hawaasaatiin. Magaalota aanaa kana dambii fi yeembaroo keessattis misoomniwwan bu'uuraa garaa garaa hirmaannaa uummataa bajata mootummaa fi gargaarsa dhaabbilee miti mootummaatiin ijaaramaa jiru. Inishiyeetii mootummaan barnoota irratti galfideen lafa qabsiisuudhaaf uummata mariisifne uummanni immoo hanga humna isaa yaadaanis qarshiinis humnaanis irratti hirmaate naannoo qarshii miiliyoona 1.5 ta'uun nu deeggare bulchiinsa magaalaas dhaabbileen illee kan nu deeggaran jiru jechuudha. Dhaabbileen naannoo akka manni barumsaa sadarkaa tokkoffaan qarshii naannoo qarshii 1,800 wayii nu deeggare hawaasa mariisifne hirmaachiifne. Bu'uura boruu kana asitti ijaarreera jechuudha. Gosoota pirojektii kana yeroo tokko manneen barumsaa bu'uura boruu naannoo miiliyoona 8 walakkaadhaan ijaarreera. Daandii keessa naannoo kiilomeetira 1.5 wayii bara darbiratti jechuudha bara 2014 ijaarratti xaraqsiifnee jira jechuudha. Daandii irratti summanii naannoo miiliyoona 1 walakkaa akka inni hirmaatu goone daandiis akka inni suphatu haaraa akka inni galfatu ashawaa akka inni uffatu goonee jira jechuudha hirmaannaadhaan. Daandii keessoo naannoo kiilomeetira 12. Suphaa wajjiniin walqabatee haaraa saaqoo wajjiin walqabatee ashawaa wajjiin walqabatee hojjennee jirre jechuudha bara kana. Ammas hirmaannaa hawaasni kan hojjetamee jiru ibsaan iddoo lingeenyetu jira naannoo kiilomeetira 1.5 naannoo qarshii miiliyoona 1.6 waan akkanaatiin pooliin amma dhaabbatee jira jechuudha. Kan biraa ibsaa daandiirraa naannoo qarshii innis naannoo qarshii 1,600 akkanaatiin binnee daandiirratti ibsinee jirra daandii kan halkanii jechuudha daandiirratti kanifu. Innis soolaarii amma jechuudha baasiin qabu bittaa isaa qofa kan baasiin qabu guyyaan guutuu ta'a halkanii boba'aa jechuudha. Rakkoo keessoo magaalaa kanaaf soolaarii zargaaneetu jira kana qofatu hin ta'in rakkoo uummataa eeguudhaafis jennee ibsaa keessoo hirmaannaa uummataatiin naannoo 2,280 baasnee uummanni akka buusu goone ibsaa galchinee jira rakkoo daandii rakkoo bishaanii hanqina manneen barnootaa dhimmoota kanatu turanii kana keessatti tarii baajata bara 2016 keessatti. Naannoo akka mana qopheessaatti miiliyoona 11,000 1,900 ol kan nu qabne deeggarsa aanaas naannoo miiliyoona 12 wayiitti kan nu kenname waliigala naannoo miiliyoona 20 magaalaa kana keessatti investii gooneera jechuudha. Aanaa dhiddeessaatti oomishaaleen madda galii biyyaa ta'uu danda'an bal'inaan oomishamu. Keessattuu oomishni ruuzii dhiyeenya kana jalqabame jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuu kan danda'uudha. Dhiirotaanji meenataayee ishoon jedduu gunjaatuunoo ishoon jedduu dhiirotaanji. Aanaan dhedheessaagaa oomishaalee garaagaraatiin aanaan kun kan beekamu keessattuu oomisha ruuzii kana bara kana kan bal'inaan hojiinsaa eegalame oomisha ruuzii kana bal'inaan oomishuudhaan. Oomishaaf oomishtummaan ruuziis sirriitti akka guddatuuf yeroo ammaa kana kunuunsaati kan isaan jiranii nus isaan jidduutti argamne waliin oomisha kana kunuunsaati kan jiru. Wajjabeetti taraan keenya dargoo buzii yabbaa dhagoo magaalaa koo ishoon jettu. Tarii bara kana keessatti karooraa fi mootummaan nu kennee fi dargaggoonis yeroo baay'ee hojii dhabne kan jirru yeroo ammaatti immoo oomisha. Ala argee gama alaatii dhufu kana hir'isuudhaafis dargaggoosa hojii dhabdummaa hir'isuuf lafa qaloodhaaf yookiin lafa waliin qabamee ture haala oomishaa irratti oomishnee callaa gaasa argachuu dandeenya haala qilleensas ruuzii haa mijataa ta'eef bal'inaan akka oomishnu deeggarsi aanaas nu godhaniin oomisha gaatti galee bal'inaan oomisha irra jechuudha bara kana keessa. Nu ammaa oomisha kana akka nu guddatuuf aramaa isaati oomishni ruuzii aramaadha kan inni barbaadu sardoo wajjin hin bahu jira sana sana kan farra keemikaala biifuu barbaadu biifaa isaa harkaan immoo aramuu barbaachisu harkaan aramaa. Akka inni oomisha guddaa kennu kan godhaa jirru. Tiraaktaraan qotamee lafti isaa gaatii waan qotameef callaa naannoo hektaara 1 kuntaala 40 waliin arganne inni yaadaa jirra. Hektaara 1 kuntaala 40 hanga 45 inni arganne inni yaadaa jira amma akka hojii hojjetaa jirru jechuudha. Akkuma argamu amma ruuziin tolaadha. Ruuzii malee amma gosa ramaa minaamin kan itti mul'atu kunuunfamaadha waan ta'eef hanga 45 inni arganne inni yaadaa jira. Dargaggoonni aanaa kanaa waldaan gurmaa'anii lafa kanaan dura qotamee hin beekne tiraakteeraan qotanii ruuzii irratti facaasanii kunuunsaa jiru. Inishiyeetivii mootummaan gadi buuse keessaa qonna ruuzii jechuudha. Qonna ruuzii ergee gallee waggaa 3 bara jalqabaa qonnu 2014 lafa hektaara 3,019 qonneetu kan arganne oomishtummaa yeroo sana kan nuti arganne hektaara 1 kuntaala 35 argame jechuudha.
kanumarra kane muttanno kana babalisa qonnaan bulaa keenya biraan ga'a bara 2015 tti tara tokkorraa kuntaala 44 arganneetu kan jiru jechuudha. Bara kana callummaan hin arganna jennee nuti akka waliigalaatti yaadne jiru bara darbe callummaa hektaara tokkorraa kuntaala 34 argataati kan ture. Bara kanammoo teekinooloojiidhaan daballee oomishaaf oomishtummaan qonnaan bulaa keenyaa daran akka dabalu gochuudhaaf per hektaara kuntaala 38 tuqaa 4 hin geenye jennee akka waliigalaatti lafa oomisha qonnee jirru kanarraa callaa kuntaala 2.9 argachuudhaafi karoorfanneetu hojjetaa jirra jechuudha. Amma hektaara 37 ol qotaa jirru kanarraa waggaatti bara kana kan hin arganne inni callaan abdannee jirru callaa kuntaala 2.2 ol hin argannaa inni kan qabannee jirruufi galmootaa alergii dabaluu jennu oomisha alaa galuu biyya keessaan bakka buusuu jennu carraa hojii uumuu jennu galmoota arfan sana misooma inishiyeetivii ruuziitiin milkeessaa jirraadha. Duraanii ruuziin akka kanatti hin beekamu lafti isaa bullaa'ee qotamee callaanii akka irraa arganu abdii guddaadha kan nuti qabnu akkasittiin hojjetaatti kan jiru. Lafti kun waggaa dheeraadhaa fi tajaajila ala ture. Kanarraallee barnoonni guddaan arganne maa inni aanaa keenya keessatti lafti ganna bishaan yaasaa jedhamee irraa baqatamaa ture. Loon qofa daariirra naannaa qarqararra deemaa kan dheedaa ture. Bara kana garuu akka inni ruuzii baasu qabatamaadhaan waan arganiidhaa fi gara lafa kana hojii misoomaa ruuziitti oolchuutti deemamee jira waan ta'eef kana barnoota guddaa kanarraa argannee jirra. Hojiin kun kanaa olitti potenshaala qabna waan ta'eef kanaa olitti guddifnee itti deemuudhaaf karoora guddaa qabannee jirra. Barnoonni guddaan asirraa argataa jirru tokkoffaa humni dargaggeessaa keessattuu badhaadhina maatii fayyadamuu qabnaa jennee karoora xiqqii keessatti kan qabanne bal'inaan humni dargaggeessaa hojii qonnaati alallee ture gara hojii qonnaatti akka inni dhufu barnoota guddaa argataniitu jiru. Karaa biraatiin fayyadamni teknoolojii mataasaa jijjiiramaa dhufee jira. Tokkoffaa lafti kun tiraaktaraan kan inni qophaa'e tiraaktara kanas kan galche dargaggeessaa. Karaa biraatiin mootummaan immoo kana jajjabeessuudhaa fi falfaltuu ruuzaallee galchee amma akka maayibaasii kanaatti carloo irratti amma inistool ta'ee kan jiru falfaltuu ruuziillee dhiyaataa kan jiru. Bal'inaanis amma kana booda dhiyaachuudhaafis waldaaleen qophaa'oo ta'anii interpireeneras uumuu qabnaa kan jenne galmi kun keessattuu oomisha kanatti sona daballee gabaadhaa dhiyeessuu irratti hojjechuu qabnaadhaa qabannee jirra. Misoomaan beekamtiitu maaliif dheessii? Tokkummaan hojjetu jaartaaf dargaggeessi dachee hundaa laattu rabbitu nuu kenne waan feetan facaafnaan kan biqilu hin jenne gosa midhaanii feetu horii fooniif itillee soogiddaaf akaayii qofa kanatti ittiin biqille. Qonnaan bultoonnii fi dargaggoonni aanaa diddeessaa abukaadoo oomishaa jiranis bu'aa gaarii argachaa jiru. Inishiyeetivii avokaadoo sanyii fooyya'aa gabaa irrattis baay'ee barbaadamu. Gosoota 6 akkas ta'an oomishaatu jirra. Gosoota sana keessaa immoo irra caalaa vaaraayitii haas jedhamu irratti gabaa alaatiifis qopheessaa jirra. Bal'inaanis avokaadoo misoomsuu erga eegalleeti hanga ammaatti lafa hektaaraa 1,152 irratti oomishaatu jirra. Isa keessaa immoo amma oomisha kennuu kan jalqabe naannoo hektaara 820 akkas kan ta'u callaa yookiin oomishni irraa argamaa jira. Buufata biqilaa garaagaraa irratti dhuunfaadhaan waldaadhaan dargaggoonnis ijaaramanii akka isaan biqiltuu oomishan biqiltuu 1,900 fi isaa ol ta'u waggaatti kan oomishaa jirruuf sadarkaa qonnaan bulaatti illee kilaastaraan akka inni babal'atu naannoo kilaastara 30 irratti geenyeetu jira. Gabaa alaatiif dhiyeessuudhaanis waggaadhaa waggaatti keessattuu walitti hidhamiinsa gabaa guddaa mootummaan carraa kana uumeen dargaggoonni amma qonnaan bulaa dhuunfaa gara qonnaan bulaa 50 alergii ga'aatu geenyeetu jirra. Karaa biraatiin immoo waldaan burqaa jaalalaa jennu waldaan kuni waldaan tokko dhiyeessaatu jira jechuudha. Yeroo 2 yeroo 3 bu'aa kan itti argannu jechuudha. Al tokko saawwaniirraa, al tokko biqilaa isaarraa mootummaan walitti hidhamiinsa gabaa naannoo wajjin nu uume alatti erginee jirra jechuudha. Bara 2015 bara darbe jechuudha yeroo 2 ergine. Yeroo tokko kiiloogiraama 1,500 lammaffaa irratti naannoo akkas naannoo kiiloogiraama 500 ol ergineerra jechuudha. Marsaa tokkotti naannoo 1,500 marsaa tokko naannoo 1,200 akkas 1,270 akkas irraa arganneerra jechuudha. Yeroo tokkoof naannoo 1,500 ol
Yarola mafada fi sakasu manano kuma dibba wana kasira yaro ogato ko kete chura yarola mafirgin asuma timmo kani waliti ku fanne runano capitala milione shani fi isawli waliti kufne rafa yadamne rechut ogat yaro sadi wai rafa yadamna avocado kanara yaro tokko sauni sa yaro tokko specially bikilasa yaro sadafaf exporti ala tergur rawan tajajlamnu amma tokko foyumne rechudera bara darbe kana nanno kilograma kuma 15 ta'u gabalatif diyesine jirra bara kana mo nanno kilograma kuma 30 guddisu qabna enne qonnan bultota qopesine tu jirra yero amma waldanis qopaye tu jira carran ojiballina numame walitti daminsi gababallina numame dorgomumman ballansa dabale kan jirufi capital dargaggonni kenyo jidabe yitan erga oji kana ratti ijaramaniti amma waldaadum tiburqa jaala laayne fudannu capital isangal me sammatansa angami leena shani takkasiku qabatamaadan waani addabaye fi fayadamu mancaala takka mirkanaawmo ballina namma dargaggeessi walda kanarra muuxanno fudate gando ta heddu keessatti baballata kan jiru tawsaati Tonne anaa diddeessa omisha bunaatinis milkaa'aa jiru buna sanyii filatamaa dhaabanii kunuunsuudhaan omishtummaa fi qulqullina isaa fooyyessanii gabaa addunyaarratti dorgomuu eegalaniiru. Durnu innaa buna dhaabnu ordaadhaan dhaabna akka aadaa abbaa keenyaatti boolloo qonnee sanyii filatamaa itti jijjiirre jechuudha. Sanyii filatamaa itti naa jirru durru buna keenya. Buna isa hordaan dhaabnu sana hektaararraa kumtaala 3 arganna. Hadhammo garuu dachaadhaan kumtaala 8 arganna hektaararraa isa kana. Asii kan keenya tokko buna facaasa 2 rubiyooti. Baranuu inni janfanuma isaa kumtaala 1 argannutu ture. Ta 3 dhabee jechuun 0 ta'e jechuudha. Sanaan booda jechuun buqqisuutti eegallee bifa saayinsisaa eeggateen kan irraa buqqisnee sanaan booda goomaanee erga lafti kun qilleensa baafatee booddee boolloo shikaalee rukutameennaan. Shikaalli meetirii lamaan rukutame sanaan booda 50-60 kan boolloon isaa qotame erga boolloon qotame saayinsii isaa bifa eeggateen jechuudha naannoo jecha sadii banaa taa'ee sanaan booda biyyoomoo deebifne kompoostii jechuudha ji'a tokko immoo kufame taa'ee sanaan booda kan nu biqilaa dhaabne. Bunni kanaan dura ture meeshaalee barsiifannaadhaan saayinsiidhaan waan dhaabame miti tokko saayinsii isaa walirraa fageenya isaa eeganii hojii maata bunni barbaadu seeraan hojjetanii akka callaa gaarii argatan. Wanti nurra deddeebine goon oggaattis allama akka jarri shoggoran jarritti gasaanii kompoostii fidaniitti naqanii callaa gaarii akka jarri argatanuuf deeggarsa ogummaan kenninaaf jechuudha. Dhaabbiinsaas akka saayinsiitti bu'aansaas akka saayinsiitti kunuunsisaas akka saayinsiitti nuu hin cirraa hin gasaanaa intini kompoostiitti finnaa kanaan iyyuu kunuunsina jechuudha. Hektaara kan nu buqqifne hektaara 150. Hektaara tokko irraa barreen gaddaa hektaara tokko irraa 18 wayiti kan nu arganne bara darbe. Yaa ala namoo bunnis dabalaa deema waan ta'eef akkuma dabalaa deemu fireessa dabalaa deema kana caala arganne inni abdii qabna. Bunni inni kaan eegasii bar tokko yoo godhate bar tokko hin godhatu. Inni kun immoo baruma hedduu waggaadhuma waggaadhaan kunuun irratti arginaa jechuudha. Itti dabalaa deema yara malee wanti qanna isaa jiru hin jiru. Kanaan dura bunoonni jiranu tokko bunoota baay'ee dulloomaa waggaa dheeraa turanii oomishan kan kenninee ture. Utuma akkuma aarsaa baay'eetti kaffallee jara amansiisnee yeroo sun akka buqqisanii gara kanatti dhufanuudha. Amma callaansaayyuu walitti nuuf callaanni suniif inni kun dachaa lamaan kan dabaleedha. Dura hektaararraa kuntaala 3 yoo jabaate kan argamu amma garuu kuntaala 8 akka gandaatti immoo hektaara 150 qabnaa kilaastara yeroo callaatti deebisnu immoo kuntaala 1200 jechuudha kan jara oggaatti argataa jira. Hojumaan isaa karaa ammayyaa ta'een bifa inishiyeetiviitiin dhiyeessiin biqilaa sanyii fooyya'aa callaa guddaa kennuu danda'uuf dhukkuballee dandamatu yeroo gabaabaa keessatti illee qaqqabu qonnaan bulaadhaaf bal'inaan akka ni dhiyaatu. Gama piroojektii dhangaggaa'ummaa biyyeetiin illee hojiin gurguddaan hojjetamaa dhufee jira jechuudha.
kananis wagat bikla sanyi foya kuma sodomi sagal akasiti siku wantinuti bayivne konnambulat afdiesun sadarka konnambulat sadarka bufata bikla motumatisi kun qopajrai chur karabratin waligala sochi jalqamneni hangammat wisni bunana kana hektara kuma sodomi afur bunani kanini qabamejru achike sama hektare kumni digdami afur challa makan kenna jiru echu challani garagaruman diyenye erga ujmata sirresine silala jirun kana andura hektararra kuntala lamanga sadi kanin challe kan argamatu yerodi odas buna dullo me woggaja tama wogga torba tama qonnam bulan bukise buna sanyifo yatin gafa bakkabusu wogga sadi erga dabe sanarra kuntala saddeti fisaul anga kuntala kudalamatille argachun jalqaba mejira kallatti rawi karora tiqi kesa tokko akkamin hojjenna kan jedhu mootummaan kan inni qabate keessa waan sadi tokkoffaan baayyinaan waan hojjennu baayyina gaafa jennu kilaastaraan amma ballisaa dhufnee jirra jechuudha. Kilaastara naannoo 315 amma inishiyeetiiviidhaani gandoota hunda keessatti hojjetaatu jirra. Karaa biraatiin immoo qulqullinaanii waan jedhu qulqullinaan amma kanaan dura bunni keenya gabaa irratti dorgomaa ta'aa kan hin turre dhiyeenya kana garuu dorgomummaansa. Sosochii uumneenis qonnaan bulaan qulqullina bunaa akka inni uumu eegu goone gabaa irrattillee dorgomaa ta'uun ariitiidhaan illee hojjechuun mataansaa qabatamaadhaan muuxannoowwan kun hojii misooma bunaa irratti argannee jirra. Oomishni dammaas aanaa diddeessaatti beekamaadha. Dargaggoonni aanaa kana gaaguraa ammayyaatiin damma oomishaa jiru. Oomishni gaaguraa aadaa fi ammayyaa garaa garummaa akka qabu waan hubataniif mala ammayyaatiin damma oomishuun bu'aa irraa argachaa jiru. Amma gaaguraa aadaa yeroo buufnu jechuudha. Wal makaa jiisaa ta'a, koomtoota, waan adda addaa mala adda addaa mul'isuu danda'a. Yeroo deebisanii fannisuu hin danda'amu jechuudha. Gara gaaguraa ammayyaa kanatti yeroo deebiin immoo bannee ilaallee hojii isaa ta'e sa'aatiin isaan kenninnee qaddaannee deebisnee sa'aatii isaa eeggannee immoo ilaallee torbee tokko tafe guyyaa mana tafe guyyee tokko tafeennee ilaallee haala mijeeffannee deebisnee dhufnee baasuu hin dandeenye jechuudha. Duraan inni aadaa muka irratti fannifamu al tokko funyoodhaan yaabbatamee gadi buufama lamuu bakka kanniifni kara barbaade deema kan daganaa lafaa kaasanii uulanii fannisuu qaba. Inni kun immoo amma lafa kaasanii uluun barbaadu kanniifni al tokkotti qabameera bananii ilaalanii. Haala ammayyaa ta'een keessaa baasanii maashinii galfatanii baafachuu qofaa jechuudha. Hoommoo ta'uu didee deebisanii hedduu isaatti qadaaddi isaatiin qadaadamee kaa'ama taa'a jechuudha. Kunuunsa achumatti kunuunsuu bichaadha. Waldaa 375 dargaggoo naannoo 3700 kanarratti ijaarree naannoo gaaguraa 19 galii ol ta'u gaaguraa inishiyeetiiviitiin dargaggoonni keenya hojii dhabaan barnoota xumuranii ba'an akka jarri irratti gurmaa'anii. Hojjetanii ta'aati kan jiru jechuudha. Gaagura ammayyaa qofa miti gaagura aadaa ni qabna gaagura ce'umsaa ni qabna kana wal bira qabnee callaa isaa qonnaan bulaan maal irraa argachuu danda'a kamtu bu'aa qabaa kan jedhamu irraallee barsiisaati kan nuti deemnu jechuudha. Marsaa lama cita'a marsaa lama sanammoo gara 4200 dhufaa al tokko yeroo jedhu gaagura 85 immoo yeroo tilmaamne jennummoo gaagura tokko keessaa 4400 wayii dhufa yeroo tilmaamne 85 sana tilmaamne immoo gara miiliyoona tokko dhufaa jechuudha. Kana arganne jechu gaagura haadaa tokkorraa kiiloogiraama 9 kan argamu gaagura ce'umsaarraa kiiloogiraama 21 dha kan argamu gaagura ammayyaarraa kiiloogiraama 30 dha kan argamu jechuudha. Walumaa galatti akka aanaa keenyaatti gaagura ammayyaa qofa yoo fudhanne jechuudha callaa marsaa tokko muramu naannoo gaagura 18750 kanarraa giddugaleessa isaatiin kiiloogiraama 6777 ol marsaa tokkotti murachuu hin danda'ama jechuudha. Aanaa diddeessaa keessa qonnaan bultoonni adda dureen baadiyyaa keessatti qabeenya horataniin jireenya fooyya'aa jiraatanis heddummaachaa jiru. Aanaa kana ganda gibeetti mana qonnaan bulaa adda duree tokkotti gorree daawwanneerra.
qonnaan bulaa adda duree kan ta'an qonnaan bulaa Nuruu Hajii kan jedhamutti kan nuti argamnu. Qonnaan bulaan kun hojiilee misoomaa garaagaraa hojjechuudhaan sadarkaa baadiyyaatti hojiilee gurguddoodha kan isaan hojjetaa jiranii. Hojii qonnaarraa ka'anii mana ijaarrachuudhaan akkasumas immoo qabeenya adda addaa kan hawaasa tajaajiluu danda'an horachuudhaan fakkeenyummaa gaariidha kan isaan qabanii. Isaa wajjiniin turtii taasifna nu hordofa. Egaa qonnaan bultoonni hedduu qabeenya isaanii qusachuudhaan akkasumas hojii fakkeenyummaa qabu hojjechuudhaan baay'inaan horatamaati kan jiranii. Isin maa inni ka'umsi keessan kan sadarkaarraatiin isin ga'e? Qonnaarraa kaayyatanii qonnaa midhaanuma boqqolloo hanjiroo gosa midhaan adda addaa qonnaa walitti qabee qusannoodhaan mana kanas ijaaruu danda'e. Bunas naan oomisha midhaan boqqolloos waan adda addaarraa walitti qabeetiin oomishna waanuma qonnaa ta'e adda addaarraa walitti qabee kanarraa ka'uudhaan. Gara hektaaraa afurii boqqolloo hektaaraa afur shanii wal akkana naan oomisha bunniisa akkuma kana gara keeshaa soddoma afurtama isaa ol naan argadha. Baaburaa wabcoo naannoo irra waan hin jirre baaburaa uummanni itti fayyadama. Sasi hojjadde jira kan ibsaa kan naaftaa kan itti fayyadama uummanni sanamarraa walitti qabe mana kanas ijaarre amma gara investimentiitti immoo qusannoos immoo mana baankiitti walitti qabadde jira. Ijoollees immoo barsiisaa jira kan baratee fixes inuma jira. Injiinariinis jira warri kaanis ijoollee arfan tokko baratanii fixanii jiru. Fuula duraaf hoo karoorri keessan maali? Amma gara fuulduraa investimentiidha. Mootummaan lafa na kenne gamoo ijaaruudha. Fedhiin qaba lafa iddoo gaarii naa kennee jedhe gamoo ijaaruudha. Qophiidha konkolaataa kanas immoo bitachuudha. Fi qophiisaa inni dheera. Ijoollee amma hojii dhabanii jiran ijoollee kan koo ijoollee of jalatti inni dheera. Gara hojii dhabdoota waan ta'aniif jarrumti jiraan walumatti iyyuu wajjin hojjechuudha. Jiraaf immoo bituudha qophiidha irra jira. Iddoowwan daawwattoota hawwatanis aanaa kana keessanii jiru. Iddoowwan kunneen misoomsuun yoo danda'ame guddina indaastirii turizimii biyya kanaatiif ga'ee isaanii gumaachuu danda'u. Anaan dhedheessaagaa qabeenyawwan uumamaa kan rabbiin badhaase hedduu kan qabduudha. Keessattuu fincaa'awwan hawwata turizimiitiif ooluu danda'an baay'inaan aanaa kana keessatti argamu. Kanaan alattis gaarreewwan aanaa kana miidhagsanii mul'atan yookaan faayanii mul'atanis hedduu kan of keessaa qabduudha. Laggeewwan gannaaf bonaa yaa'anii misooma garaagaraatiif ooluu danda'anis hedduu kan qabduudha. Keessattuu maqaan aanaa kanaa kan ittiin mogga'e lagni dhadheessa isa tokkodha. Hawwata turizimii ta'anii jennee qabannee jirru hedduu of keessaa qabachuudha. Kan hawwattoonni turistoonni hedduun dhufanii daawwachuu danda'an fincaa'aan Isiyaa jira, fincaa'aa Abbaa Reettii jira, holqi Abbaa Baaloo jira, holqa Humbii jira. Kanneen biroos hedduun waan turistoonni gara keenya dhufanii daawwachuu danda'an aanaa of keessatti qabattee jirtu. Aanaan keenya bakkawwan hawwata turizimii qabdu keessa bosonoonni gurguddaan jiru. Bosonoota gurguddaa kana keessa immoo fincaa'aan baay'ee hawwataa ta'anuu fi caalaatti misoomuu qaban jiru jechuudha. Isaan kanarratti waliin hojjechuu dandeenya. Dhidheessi jaalalaa qe'ee hundaan mootii bakka argama mootii warra guumaa qabeenya akkasii kan nuuf kenne uumaa tokkoon lamaan himuuf tasan qabu dhuma qe'ee hundaan giiftii kan uumamaan tolte rakkoo biyyaa guutuu kan qotiisaan qolte jaalalaaf tokkummaan rakkoo beelaa lolte dachee hunda laattu bonas ta'ee birraa lafa misoomni jiru dhidheessi jira.
Yada che misoma, da che umamara bibadase, kabdawa sagari, umata gamtano jatu ojitu walkakase. La chafto luba baredani, to akabala cheka, fulanguru umani di desa lalama sinseka, umani she gamtaran toko me egatana genya, galato miyana di desa atunda fakenya. Mani anak kana ada wal agau ada wal imbulu ada wal jalacu ada wal inyacu kawa ummata jalala ummata to kumanjara tu cula anak di desa je cuni gama ada tini sofran ne dilbiwan ada sirba ada jira gerer si jira sirbi dabo bakadabot nami ojat ujira dilbi ada kani hidup kesak abu je cula mani kun Sirba godina jimmaati wal fakkaatu aalan aalan kan jedhamu jira yaa imbo kan jedhamu jira yeroo ammaa kana sirbi kuni sadarkaa du'aarra ga'ee jira jechuudha kaanaa keenyaatti. Haa ta'uuti wanni kun akka hin banne dhalootatti akka darbuuf hawwisoo hundeessinee qabnaa jechuudha. Miseensonni hawwisoo keenya sirboota aadaa kanaan dura uummanni kun sirbaa ture akka hin banneef yeroo ammaa kana waltajjii adda addaa irratti. Kan itu fajar damai jero jecul. Mekan titi takut, mekan titi takut. Akabom biso talut, akabom biso talut. Takkan dirinya sayut, akan dirinya sayut, takkan dirinya sayut. Isho, tiada enar madaca, tiada enar madaca. Sidai enar madaca. Dae lucha babala, dae lucha babala, nakamu jaman ra, takamu jaman rai. Isho, isho ni isho ya kormako, si panso cho samormako. Isho ni isho ya kormako, si panso cho samormako. Isho ni isho ya kormako, si panso cho samormako. Isho ni isho ya kormako, si panso cho samormako. Charan investment jiru buna ratti, bosona sana utum mancasin. Buna kesat tu je curi dan dama. Akasumas ekoturismi warram makka fincaan tourist destination ini kuni. Cakalat misomani bau dan dau. Kanaf nanno bunarat potensial ligud danjirai cur. Karab ratin bakewan gara badadari evgam mojit. Ruzid awal kabatelle. Lafoni babal lanjuru cur. Ammas kambiran kakawamin. Kanim misomin. Garummo banki lafakesa galfanne. Kanirat abotik abenya semacur afikop of nejur rujira. Kana ulit simmo anich ana naga kabuda ana jalala beku obbolumma beku walinjireñ amantan gara garajira afan gara garandu batama garummo tokkumma dani misomarrat tokkumma dani nageñarrat hawasa ojjeta jiru dawantef abban qabeñya yesayu adufu wajijal qabame kana fi tambasu kandanda mutawuda anan kun kana ulit humna misoma gudda qaba ammas qabeñya qabnu kanat akkafaye demnu fi badadina hawwinu Akka galma godan nek aban nekan beraga udafi irmana na boti kabenya ammas baye murtesa da kanjedu wami chasi gochud abarban naichu. Umani she warakote ku febona ganna nyatu inshaki na deche magari sana maunda aftatu misomtu da vyo feda kabatan abotin kabenya mijoftu da investimenti da fkota gara kenya. Anani desati wantin omisham nenjiru. Laftifi halik lensa sami jatada. Omishale kanen bifam mayatin. Bayina fi kulkulinan omishani. Gabaad dunyatif desun yodan dame. Kabenya namota dunfa gudi subira darbe. Dinak debi yatifille. Ge gutta gumachu danda. Gosa mit animo kudurar rafeta. Dammas yobar baddesim kuta asheta. Muda da sifo yadit desatibuta. Gosa mit anir rafif fidum mot afi. Wanfi tigafat unanti madda gafi. Kan omisha ufeduf, omisha mitani, bona birrakota, gutiram bishani, bakkalal chaftalu jirenya hawata, addunyan kungutun sichunu dawata. Holka babalo, kan umamni saadda, hindawatin gallan sinto fitigadda.